Ta duraa, yaa shamarran Muslimaa, yaa shamarran Islaamaa, sii fakkaattuun teetis, awwaan biraa isin hin jiru. Rabbii tokkicha isin uume sodaadha. Rabbii boru qullaa fuula isaa dhaabbattan sodaadha. Rabbii boru qaamni keessan kun qaama kana cufa haaseysee, guyyaa qaamni kee kun cufa isin haasa'u sodaadha. Rabbi sodaadhaa, dhiiraa wajjii wulii waliin galina. Si maleen heerumu, si maleen fuudhu, Quraanaan naa kakadhu, akkas naa jii. Kun aadaa mujrimootaati, aadaa jaahilaati, aadaa munaafiqaati, aadaa faasiqaati. Muslimni hin jiru shari'aa Islaamummaa keessa. Intalti Muslimaa ta gurbaa tokko jaalattee na fuudhi yoo jettee, si jaaladhe yoo jee, qaceelu warra isaanii keessa. Baati 2, baati 3, baati 4, amata wajjin haasa'uun kun hukumii kana keessa hin jiru. Lammeessaa, intalti Muslimaa takka eega gurbaa tokkoon naa taate, sii ta'e waliin jedhan, wanni itti aanu maali? Irbu wanni jedhan aadaa jaahilaati. Fiime siimee hin jirtu wanni irbuu jedhan. Wanni rakka kataniis hin jirtu. Maaltu si kakachiise? Dhiirti tokko malee hin jiru. Dhalaan takka malee hin jirtu. Shari'aa keessa ni jirti. Nabiin keenya takkaa hoggaa gartee namni lama wal fuudhu walii kakadhaan jira. Saabaan walii kakatti. Kun aadaa Yahudaa Nasaaraati. Wanni jedhaman tafaasiqaa fi mujrimootaati. Mu'minni Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jee? Yaa ma'ashara shabaab, man istataa'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Namni tokko isinirraa yoo dandeettii fuudhiinsaa qabaattan fuudhaa uma jee. Intalaa yoo dandeettii qabaatte jaarsatti fuudhi horii keetiin hin jenneen. Miliyoona illee haa qabaattu. Man istataa isarratti waajiba. Ta duraa, wulii gurbaa kanaa waliin seenuun kee jallina jallina oliiti. Ati dagamtu, ati sobamtu. Lammeessaa, gurbaa kanaan deebi'ee irbuu seenteef, irbuu jaahilaa. Ta lammeessaa, horii keen akka inni siin ja'a itti kennite, tunis sobamuma keeti. Sobamiinsa sobamuu olii jaahilummaa keeti. Addunyaa bitachaa jirtaa barati maallaqaan isaa. Lammeessaa, warra keenya dhaqi jetteen, warra keen dura hin dhaquuti, maallaqaa itti hojjettu akka jetteen itti kennite. Kunis jaahilummaa ta'eti. Wasanaa bahiinsa dhalaallee balleessu akka itti dalaydu kun. Muslimtoota karaa faasiqummaa daandii isaaniif lafa kaayu. Dhiira kan carraaqqinni godhu. Dhiira mana keessanii ifiitti dalagu. Maallaqa nakkenni maallaqa hoggatti kennite, haya deemiitii gaa amma ni kaana godhu jettaan kadhatte kadhachuu jirtaa barati miilarraa dhiitee kopheetti kaayuu jirta. Lakkii, dura dalagaa na qabsiisi siin jedha. Dalagaa tam qabsiifta meeti? Yaa gabritti Rabbii, ati dalagaa tam qabsiifta? Kan bani qabda moo sharika moo maal qabda mee? Si wajjin alawaada dalagaa. Namticha kana ati nama qaraatii qabu naan jettaa ba, yoo qaraatii ABCD Ingilizuma gate good morning, good evening, እንደምን ዋላችሁ kana barate jette, barataa jechuu ni dandeessa. Laakiin Islaamummaa irraa human qabu. Aslumaan namnummaan diin Rabbii qabu wahi beekaa ati jettu, isin nama kana Qur'aanuma faa laaltanii beekaa jettaniin. Mee namni Muslimaa tokko akkana ja'a, irbuu si neqaa, maallaqa keen akka inni ja'a, dura gartee dalagaa irra na kaayisiin ja'a, odoo nabiin Rabbii man istataa'a minkumul ba'ata falyatazawwaju. Rabbi sodaadhu. Gabri yaa shamarran keenya, Rabbi isin uume sodaadha. Ifin ajjeesinaa. Warri kanaa bar arraan tana bitteeti fuute heerumtee torbaan tokko warra wajjin teenye jira duuba. Gabbeen dalagu dalaydee torbaanitti itti buuta. Tuni kasaara. Islaamummaa maqaa balleessitan, gurra keessan if ajeessitan, ama tokko keessa dhiira lamaa fi sadi heerumtan. Kanaaf jecha namticha kana bultumaa wajjin jaarin. Bultumaa isaa wajjin jaarin. Horii keetii sirraa fudhu. Warri gartaa waan takka akkasii hoggaa kenna fudhachuu hin danda'an siin jiru uftinuu tifoozoo isaati. Jaahila jaahiloota olii. Warra mataan isaanii shumburaa, ka gaayyaa, ka shashaa, ka walgahiituma shamarranuma dalagu walgahee karuma kamiin jara kana maallaqa irraa hiikkannaa. Dhiirti keenya keessaa Oromoo warri ala bahe dalagaa dhiisan ta'anii harka dhalaa eeggatan. Rabbi isinuma sodaadha, dhiiran balleessina. Muslima tokko ka Rabbi sodaatu, miskiina ka Rabbi isaa abbadu, gabbee masgiida dhaqu tokko, kasin sobni kasitti hin kijibne tokko bultii wajji jaari, gargaarillee yoo feete. Mee warreen akkana dura dalagaarra na kaayi.